Taayyaa nafsee tooti hin mufachiifnu mooti hin mufachiifnu mooti haadachaa nuutu booti. Taayyaa nafsee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya qaqqaalii. Salaamtaan tiyya toonanni irraa buqqitee bakkuma isin jirtan maratti laga gaara baatee tabba baatee isin bira hageessu. Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa takka isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoon ajaa'ibaa kun maal jechuun keessanii hin oolamu akkuma isin beektan. Chaanala yookaan hariyaa like, share, subscribe godhuu hin irraanfatinaa isiniin jecha. Akkasuma yaada qabdan koomentii jalatti nu barreessa isiniin jenna. Har'a immoo viidiyoo hedduu nama barbaachisu tokko isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoon kun ani hedduu waan nama rifachiisa tana hin jaaladhu. Saniifin isinii qabadhee dhufee wallaahi hin jaaladhu gara dubbachuuf. Nama jinnii namatti ta'e yeroo namni karaa deemu misaaliif waa takka keessa ejjee daggala takka keessa ejjee akkasitti ol taale maaltu si dhagahama? Wallaahi viidiyoon tun hedduu takka hedduu hedduu garaa dhaadhaa na gootee fiifaan ifiifuu viidiyoo laaleeti akka tokko tattee ni kofla ni rifadha wal keessa natti jecha akka mataa kiyyaatti ammataa kiyyaafu jechuudha. Inni namni waan san irratti dalagame faan akkam maaltu itti dhagahama waan naan jedhutu na kofalchiise ammallee na rifachiise ni rifadha ni kofla waa hedduu wal keessa natti ta'e mee waan kana keessatti yaada qabdan komentii yaalaa barreessaadha. Viidiyoo sana isiniif hin maxxansaa. Asumarraan isinii haa cinaacha kanarraan isinii haa jechuudha. Yaani laala. Wallaahi ramatti hedduun isin jaalladha hedduun isin kabaja. Onnee xiyyeeraan isin jaalladha jechuudha. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaadha. Chaanala kiyya kunis haareya. Like, share, subscribe godha. Maal isa YouTube kana ilaalan maa'uu namni TikTok irratti hojjetee YouTube namni hedduu daawwatu jiru namni hedduu ilaalu jiru namni like sii godhu hin jiru. Maali? Amma misaaliif saba biraa yoo ilaalle wallahi sabni biraa masha Allah yeroo laayikii namaa jala seenne ilaalle sabni biraa Amaaraa jira, Somaalee jira, Tigrii jira waan kana jala viidiyoo isaan dalagan jala deemte yoo ilaalte masha Allah waliif ilaala. Keenya kun Oromoon beekwaan wallahi wal guddisuun jaalattu Oromoon teenya durattu nama ol guddachuu yaadu nama waan takka dalaguuf yaada qabu gonkumaa hin deeggartan maali maali rakkinni jiru yoo wal deeggarre maal rakkoo qaba yoo wal gargaarre maal rakkoo qaba haa wal gargaarru haa wal deeggarru rakkinni jiru saniifuu chaanaala afaan oromoo dubbisu tokko argitanii osoo like hin goone osoo subscribe hin goone osoo share hiriyoota keessanii hin goone bira hin gootina koomantiillee ati qabdan koomantii jala nuuf barreessaa isin jechuu barbaada. Inni waan itti dubballee dhiifama naaf kolchaa isiniin jecha Oromootiin isiniin jaaladha isiniin kabaja. Wallaahi viidiyoon ture dura qofattiste niin rifadhaasi maal yoo ta'e wanti takka kostuu baasii quba hin qabne sumaa karaa deemu jiru jechuudha. Lafaa kaatee sitti ol utaalte maaltu si dhaga'ama? Maal keessa galte? Ani akka mataa kiyyaatti wanti takka na rifachiste wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf bakka ani itti dhaabbadhu hin beeku jechuudha. Bakka ani itti dhaabbadhu ilma hin beeku. Osoon ce'uu qarree faa seenaa osoon tana dheessu tana qarree faa seenuu malchiisa. Wallaahi viidiyoon tun hedduu hedduu garaa na nyaatte dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waan akkanaa nan waggaa walirratti dalage. Biraankii sanu biraankii akkanaa hawaasa guutuurra dalagu naan taane akka mataa kiyyaatti naan taane jeetii maxxanse wallaahi. Maal jette waan ifii bakkaan tirfadhu waan hin beekuuf jecha namni saniis akkuma na rifadhu sanitti rifata. Rifaatuu daangaa hin qabne yoo rifatanis namni waa ta'u faan malchiisaa, kan ittiin faa miidhamuu jira, kan ittiin sammuun tuqamtuu jira, kan rifaatuu sanirraa ammas du'u hedduu jira. Yoo rabbi sanirra sii godhe malee hin duutu, yoo sanirra sii qabe malee uumaa hin taatu. Laakiin laakiin waan san walirra dalaguu gonkumaa hin qabdu jechuu kiyya. Waan akkas biraankii wal goones waan hedduu nama rifachiisa. Waan miira addaa keessa nama galcha. Waan hedduu qalbii keessa cabsa waan onnee keessa cabsa gonkumaa dalaguu qabu. Wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf wanni onnee si cabsaatu miidhaa sirra geessisuu malchiisa. Bas si ajjeesuu malchiisa. Waan hin taane miira hin taane keessa si galchuu malchiisa jechuudha. Sanii fi nattillee hin aarina hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja kabajamate sanii fi waa tana hundi isinitti himaa jira. Warri maalirraa jecha kana jette jettanis Viidiyoo tana numa ilaaltanii viidiyoo tana irratti illee ma argitan jee yaada. Bas waan hin jiru hin qabu gaa hoo hirrifadhe viidiyoo tana akkuma ilaallu hirrifadhe viidiyoo tana maxxan viidiyoo tana waraabaa jira jechuudha. Isinin jaalladha Oromoo tiyya. I love you. Hedduu isin jaalladha. Hedduu isin kabaja. Hedduu hedduu. Wallah anni tiyyarra isin jaalladha. Chaanala kana warri haaraa taatan subscribe godha. Humaa isinirraa hin nyaatu. Laayikiin humaa isinirraa nyaatu. Komentii illee waan qabdan yaada jedhee ajjalatti nuuf barreessa. Waan biraan jirtu. Guma isin dhagaamee nuuf barreessitan. Akkasiiti. Hamma dhumaatti waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan na turaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Bye bye.